الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها الأحبة الكرام، وبلينك يا أخي إسلاما، إن التوبة إلى الله واجبة. لا لا، أني مرنا هادفنو قرا مرتشو هادفنو، بلين ربي خينيا هلالو. ربي والله بكاتي إدبل تسلالو deebi'uu keessa ilaala malee bakka ati reefu irraa dhufte si ilaalu. Rabbiin deebi'uu kee ilaala. Rabbii kanaa qabna nuti, nuutu aaqiidha malee. Wallaahi billaahi, bakka eda bulte, bakka ati har'a oolte si ilaalu. Rabbi deebi'uu kee ilaala, deebi'uu kee ilaala. روى مسلم من حديث عمران بن حسين رضي الله عنه أن امرأة من جهينة هندري سنتين nin gabaasa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam anna imra'atan min Juheynata, intala takkaa ture warra qabiilaa Juheynaarra. Juheynaan gosuma teenya takka nuti himannu tana Juheynaa jecha jiru gosa. Atati nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nabiyyi keenya ni dhufte, wahiya hublaa min azinaa, haala ulfooyteen zinaarraa ulfooyteeni nabiyyi keenya dhayte. Gaayaa isiitu wanni isin barbaaddu jannata taate, ilmoo namaati nama taate, zinaarraa ulfooyteeti nabii keenya dhayxe bara alayhi salaatu wassalaam. Eenyu amma ulamaa'ii tokko dhufa waan akkana dalage? Eenyu dhufa akkasitti itti dhufteeti? Faqaalat, jette, yaa rasuula Allah, yaa ergamaa khaaliqaa, asabtu haddan faaqimuhu, yakkaan hojjedhe, waani namni zinaa dalage qabu narra dhaabi jetteeni bar nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Yakkaan dalage, lafaan balleeyse, aakhiraan dhabe, jannataan dhabe, waan namni zinaa godhu yakka hojjete qabu narra dhaabi yaa ergamaa rabbi jetteeni bar. فدعا نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبي محمد نيامه وليها أنا سيامتي، انت نما الفقر أبو أنا خيامت ديم جي أنا سيامي. فقال جيبر: أحسن إليها، انت لتنا أنجيسين الفقنة ديست تجاجل تجاجلي، فإذا وضعت، يوقع إسن ديسين ألته، فأتني نفدي. Yoggaa isin deeysee daa'imni sunis isirraa achi baatee ibdan deeyse, daa'imni sun harma isiirraa yoggaa guute naffiti je'eeni nabiin alayhi salaatu wassalaam. Fafacala, akkasuma dalage waliyyiin isiidhaa suni. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد اتي أججه، فشدت عليها ثيابها، huccuun isii akka irra jabeeyfamtu, rajmi irra godhuudhaaf huccuu irra jabeeysa jeen nabiin. Summa amara bihaa farujimat, akkasi cafaqamteeti duute. Lubbuu sii jannataan bitatte, lubbuu sii jannataan bitatte. Irraa buqqa'uun akkana, yakkarraa buqqa'uun. Nuti hamarraa buqqa'uu dadhabne. Akkana warri jannata barbaadu akkasitti. Summa sallaa alayhaa, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam irra salaate. Faqaala je'e bar, فقال له عمر، عمر بن الخطاب جي، عمر نبيتنيمي جينا عالما باطلة باطلة داخوسا نبيتنيمي جيني بر: يا عمر، يا رسول الله، جي عمر، تصلي عليه يا رسول الله، إذا صلاة يا إرجما ربي، وقد زنت، حالة زنا غوتي ألف زنا دالتين إذا صلاة؟ جين عمر وان إساف هنتين ta isaaf ifan bayin hin fudhatu. Faqaala, jee nabiyyi rabbi Umar quubsuudhaaf: laqad taabat, ni tawbattee bar Umar, tawbatan law qusimat, tawbaa osoo hiramte, bayna 70 min ahli almadiinati, nama 70 warra madiinaarraa sanuu, nama 70 sanuu warra madiinaarraa tawbaan kun silaa hiramte ummata kanaaf geessu tawbattee jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam warra madiinaarraa. وهل وجدت أفضل من أن جاءت بنفسها لله عز وجل؟ Mee nama lubbuu arjoome isii tana malee gartee lafaa qabdaa Umar jannata bitachuudhaaf jee. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa tokko namicha tokko ka imala jiru, imaltuu osoo deemuu dadhabee bututee, gaalaa wajjin osoo lafa deemuu akkana caayaa qabbanaawaa tokko argatee gamana maqe isaa shilimse. Gaalli isaa fi gaalli waan silaa gaalarra fe'atee deemuu sinqii taasin jalaa badee, gaalli yoggaa lafaa ka'u gaala dhabe. Gaala dhabeeti biyya ilmi namaa hin jirre keessa taateen kun itti taate, hanqa waan nyaatee garaa qabu saniif fayyadamee qabrii qotatee, namni kun osoon waan hin nyaadhee garaa qabu kana humna qabuutiin gaalli kiyya sinqii tiyyaan na jalaa bade, bakkaan itti deemu hin beeku, if awwaaluun qabaa jee dachii qotee hanga asi keessa dhaabbatee isumaan maas akkasuma shilimsee, gaalli sinqiidhaan bade sun sinqii isaa fudhatee irra dhufee bara. Yoggaa irra dhufu gammadee akka ta'u wallaalee, "Yaa Rabbi," jee bara, "anta abdii wa ana rabbuka, ati gabricha kiyya, an Rabbii keeti," jee. Dubbii kana gammachuudhaatu harkaa wal dhawee akkana jechisiisee jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni sun sinqii duraa badde ta mul'atteef sani gammadurra, Rabbii tokkichaatu yoggaa gabrittiin gara isaa deebite, yoggaa gabrichi gara isaa deebi'e gammadaaya. Nama tokko akkan lola keessatti daa'imni duraa badee, haadha ilmoon duraa badde tan harmitti cophe ni beeytanii isin. Harmi itti cophee gara goltu wallaaltee turtii dheeraa booda ilmoo lafa harkattee akka qabde. Isin tun gammadurra Rabbiitu gabrichaaf irra gammadaa jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf Ramadaana as deema, akkasuma ammaas Shacbaana as deema, guyyaa 3 fi 4 booda yoo Rabbiin keenya nuun fedhe soomanuun keenyaas hin hafu. Qophooyne tawbaa gama Rabbii keenyaa deebine, ka salaata shanan harkaa hin qabne salaata irra deebine, ka salaata shanan harkaa qabu ka salaanni harkaa bubu'uus salaata keenya qixa sirritti akka Ramadaanni nuu salaata harkaa qabu nu dhufu, akka masgida keessa nu dhufutti irratti haa xiyyeeffannu, gama Rabbii keenya haa deebinuun ja'a. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، فقد أمركم الله بذلك بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شهري رجب ورمضان، اللهم بارك لنا في شهري رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم رمضان إلينا يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.